Seenaa obboleettii teenya marsa lammaffaatiin walitti dachaanee jirra. Obboleeyyan kiyya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Jirra jirtu, ashama harka fuune, amantii fi kutaan osoo addan qoonne jirra jirtu, fayyaa qabdu isiniin jedha. Seenaa obboleettii teenyaatiin kan walitti dachaanedha. Marsaa lammaffaadha kun. Asumaan ergaa tiyya tanatti fufaa. Mucayyoon tuni tayyib heerumtee, eega heerumtee mana bitattee jennee as geenne jechuudha. Gaafa mana birrii isiitiin birrii waggaa tokko baatii 3 itti gadi buustee bitattu, ijoollemmaan abbaa isiitiin takkaa mana masaanuu mana haadha taanii isinii gala jedhee yaada. Mana haadha taanii masaanuu haadha isiittu, mucattii masaanuu haadha isiittu, abbaan tokko silaafuu abbaa manaa kanaa inni gadi bu'ee mana godhatee maal jennaan jiruutu isii tana guutuun guututti irraa fudhatte, abbaa manaatiif qabeenya isii illee. Kana amantanii obboleettiin akkana nama gooti. Gaafa irraa fudhattee maarri akkana na goote, maqaa ishees dha'uun barbaadu, na himteerti. Akkana na goote, akkana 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 jennaan, dubartii muxallaqaa yookaan dubartii xalaaqamte ana ta'ee nama mara ta'ee hin beeku, namuma maratu ittiin taphatamu ana qofaa jette. Jennaan bakka hedduu umkin jiraachuu danda'a jedheenan. Maaliif jennaan, waan hin beekneef waan ta'eef. Bakka hedduu jiraachuu danda'a. Obboleetti tiyya, akkanatti hin boohini, tasgabbaayimee ifanaaf godhi jedheeni. Gaaf kan akkasumatti na himtee, ebaluu ebaluu akkanatti abbaa manaa kiyya narraa fudhate, kunoo waggaa tokko baatii 3 mana hidhaa ture, waggaa tokko baatii 3 kana waan dalagee guutuu itti kennee mana bichisiisee jetteeni. Gaaf kan obboleessi isii ka xiqqoo irraa xiqqaadha dhaqee, ajaa'iba, waan isin ajaa'ibu ka isii namni irraa fuudhuu dhabame mere, dhaqee maali meeti wanti isii maali jedheeni. Obboleettiin mana isii ta abbaa manaa irraa fudhatte suni as deebitee obboleessa isii abbaa manaa ofii wajjin rukutte. Wallaahi alcaziim, abbaa manaa kiyya wajjin obboleettiin man tiyya ta abbaa manaa narraa fudhatte as deebitee rukutte jette. Bar kan inni argine raajii. Waan adda argine, waan addas dhagayanis. Anana ajaa'ibe. As deebi'ee hayaa jennee meeshaa guutuutti galchee hayaa jedhee, mucaan ol ka'ee tumamee cafaqamee ol ka'ee gara biyyaa deebi'ee jette. Gaaf kan warri keenya kun guutuun haadha tiyyaa dabalatee, ee ati achi deemuu barattee, ati akkas taate, ati akkas taate, isuma deebii karaa sanii deebii, abbaa ijoolleetti deebii, rahiima kiyya, maalii kiyya osoo jettu hima callisee akkasumatti. Amma waan dura darbe irrallee obboleettiin tiyya bultii tiyya narraa fudhatte santu na gubeette. Jireenya kiyya keessa waan hin dagarsamnee fi keessa kiyyatti biqilee hafeetti gubanni sun. Gaaf kan inni illee bilbiluma narraa cufatee, anaafis innis waliin arginu, suuqees ni kaayyuu ganna dhiisi jedhee isa gaafadha yoo jedhu, hin barbaade as kenninaan jedha, qabeenya as kenni jedha. Isiiyyuu ani irra bilbilu, maaf irra bilbiltee naan jetti. Abbaa manaa kiyya naan jetti. Obboleettiin mantiyya natti gargalte, faallaa natti gargalte obboleettiin mantiyya. Sanuu jettee, bar sanuu haadha tiyya guddisetti, haati isii ijoollummaan irraa duute. Haadha tiyya guddisetti, osoo gara biraatti guddatte dhuga ta'uu dandeette. Garuu haadha tiyya guddisette. Obboleettii akkami? Mee isin commentii jala obboleettii akkami, obboleettiin akkanaa jettan. Akkasumatti hin turtee, gaaf kan ni dhukkubee, ni dhukkubee, ni dhukkubee, akka malee haallii fi yaaddoo hamaa keessa seentee coggaarramtee, coggaarraan isii kun guutuun laaxame, waan ija kiyyaan illee arge. Jismiin isii kun guutuun shifatee shifatee waan godhu dhabe. Nyaata takka liqimsuus hin dandeettu, nyaachuus hin dandeettu. Qixxaa biyya kennan beektanii, wallaahi qixxaa qofa nyaatti. Cuggaarra irra jechuudha. Jaarran isii guutuun guututti laaxamee dhumatee. Hagas takka taate. Maaliif jennaan, wallaahi addunyaa gabaabduuf kan akka kiyyatti wanni asiin jedhu, obboleeyyan kiyyanna ka dhiiraa ka dubartii miitanii, atuuf beeyta, ka obboleettii obboleeyyan lamaan walirra fuute atuuf beeyta. Yoo lollee hordofaa jiraatte hin beeku an, garuu yoo argite boruuf dhugaa obboleetti immaan isii ta'atiisi isii irratti fuute sun siifuu akkami laata, ana hoo maan na goote jettee yaadde laata waan jedhu. Inni kaaniin ammootu, obboleeyyan kiyya, yeroo waa dalaynu uf qooxoomachuu, yeroo waa hojjennu uf qooxoomachuu. Ammoo wanni fayyaa gahaa hin jiru. Fayyaa irratti uf qooxoomadhaa, uf qooxoomadhaa fayyaa irratti. Inshallah marsaan sadaffaalleen kan itti isinii fufu ta'a. Bakka isiin geette xumura isii inshallah nu wajjiin turtii godhaa isiniin jedha. Eessa geette, akkamitti buute? Beeriiji kuni ka nama kalee jiru kadha lubbuun hin jirre jechuudha. Kanaaf waan irraa barattan waa hedduu isiniif jedhu.